بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأيها المشاهدون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya kabajamtoota barattoota hiikaa qur'aanaa, daawwatoota jechuurra nuti daawwattoonni daawwii waa meeqa daawwata namnini, barattoota hiikaa qur'aanaa, barnoonni keenya arraan tana insha Allahu ta'ala kagama dhumaatii eegalle suuraa 93 irra jira. Achirraa eegallaa insha Allahu ta'ala. Akka gaarii baradhaan isiniin ja'a. Qalamaa fi daftara qabaadhaa. Osan ta'uu baatte bu'aan hin jirtu. Akkana akka gaarii qalamaa fi daftaraas qabaadhaa. Zamana Bukaariidhaan jirru. Akkanaan isiniin ja'a, barakallahu fiikum. Nu qara'e Ramadaan, barakallahu fiik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. Gaarii. Suuraan irra jirru suuraa 93ti, suuraa quraanaa irraa yookiin muraalee quraanaa irraa. Maqaan isiidhaati suuratu Duhaa jedhamti. Isiin suuraa Makkatti buute, milkiileen isiidhaatis 11. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Akkana jedhuuba Rabbiin: wadduhaa jechaan yeroo barcaatiin kakadhee jaa. Wadduhaa jechaan yeroo barcaatiin kakadhee. Barcaa warra jimaa qama hooja tokko dhufe dubbiitun galiniif. Afaan Oromoo baradhu. Wadduhaa jechaan yeroo barcaatiin kakadhee jaa Rabbiin. Walleeyli jechaan halkaniin kakadhee jaa. Idaa sajaa jechaan hoggaadha dukkanaawee jiim. Hoggaadha dukkanaawee dukkanaawee. Halkan hogguu gartee gaa dukkanaaween kakadhee jaa. Hedduu suuraaleen gama boodaatun kakuu hedduu waan jabduu irratti Rabbiin kakata. Akka kana hedduu kakuu dubbatti. Akka kanatti deebi'ee maasii wadduhaa guyyaadhaan kakadhee jaa duuba Rabbiin. Jalqaba guyyaati hogguu ifni guyyaadha akkasitti yeroo barcaa hogguu jambar yeroo oowwaa yeroo namni gartee gaa aduun ammoo akkana olu taaltee wanni cufti gaaddisii jala tetteessu sani jechuudha. Akka kana takka wadduhaa jechuun maanuu isin jalqaba guyyaadhaati. Wadduhaa jechaani wannahaari jechaani guyyaadhaan kakadhee jee. Walleeyli jechaan halkaniinis kakadhee. Idaa sajaa jechaan hoggaadha dukkanaawee jee. Takkaa walleeyli halkaniin kakadhee. Idaa sajaa jechaan hoggaadha hagooge waa cufaa. Hoggaadha hagooge waa cufaa jee afaan Oromooti. Akka kana jechuun Rabbiin guyyaanis ni kakate, guyyaa immoo gama duraati. Gartee gaa Rabbiin as keessatti waan faallaa walii jiruu ni kakate jechuudha. Hedduu sanii ni kakate, amma bakka biraattis akkasuma dhufaa jirti. Waan faallaa walii jiru, halkanii guyyaan faallaa waliiti jechuudha, waan suduuda walii jiru. Kanaafuu akka Qurxubiidhaa fi kitaabban biraa cufti gartee gaa ka quraana hiikuu qabanitti wadduhaa jechuun wannahaari jechuudha. Guyyaadhaan kakadhee barcaa hogguu jetteessan yeroo barca jechuun jalqaba guyyaadhaati jechuudha. Guyyaarraa jalqaba malee guyyuma jechuudha. Kanaafuu wadduhaa jechaan guyyaadhaan kakadhee jee. Walleeyli jechaan halkaniis kakadhee. Idaa sajaa jechaan hoggaadha hagooge waa cufaa. Takkaa idaa sajaa jechaan hoggaadha dukkanaawee ji Rabbiin. Maa waddaaka waa si murre yaa Muhammadoo rabbuka waa inni kee waa si murree jim. Hiikkaan akkana, wanni Rabbiin irra kakatees kana. Maa waddaaka jechaani waa si murree rabbuka waa inni kee waa si murree jim. تكاو ما وداك جتان واسل لكفني ربك جتان وانك واسل لكفني أكخنا warra gartee gaa rabbii muhammadni lakkise shaytaanni isa dhufu gartee dhaabbate yeroo takka gartee gaa wahii nabirraa booda aannaan warra kana je'eetu jira jechu haadha jamiil tajaaniin jaartii gartee gaa abuu lahab san saniitu kana je akkana duuba tanaafuu rabbiin kakatee maa waddaaka jechaani waa sin lakkifne yookiin waa sin murre rabbuka jechaani waa inni kee waa sin murre yaa muhammadoo وما قلا جتاني واسي سنجبني واسن جبنيس وإني خي واسن جبنيس أتي الرجالة ما وما ربي تقرى ربي تيج وما قلا جتاني واسن جبنيس وما قلا كجتشورا ون الراقة ميف سلا قرتك كان جتشورا كافيس ون الراقة ميف ولا ما جتشو أكنا تكو دوما قرتك آية والفكي سورة akka kana tokko kana malee akkana wanni biraa maali yoo jennu jabaan kanumaa wanni biraa ta jirtummaas nama biraallee gartee gaafa rabbii maxxanfatee ni jira kana jechuu isa qofaa miti tanaafuu immoo wanni asitti gartee gaa wamaa qalaa waasii sin jibbine jechuu afaan oromootti wamaa qalaa ka jechaane waasii sin jibbine jirabbiin siis hin murre siis hin jibbine sababaan aayanni tun itti buute yookiin suuraan tun itti buute maali oggaadha jenne sababaan isiidha gaaf tokko gartee akka hadiisa bukaarii faa keessa jirutti nabirraa beeksifni hanga tokko booda'aani booda'aannaan mushriktoonni kijaan wadaa muhammadun muhammadan rabbuhu jedhan muhammad rabbiin isaa khalaas firraa muree jedhan kun jecha tokkotti gartee gaammaasiis jaartii gartee umu jamiil jedhamtu saniitu shaytaanni sitti dhufu yaa muhammad zamana kana waan garre gaayii si lakkisee je'eeni suneen numa jirti walumaa galattuu gartee gaa rabbiin kana hunda dhabamsiise jechuurraa siis hin murre wamaa qalaaka siis waan jibbine ati irra jaalatamaa uumaa rabbiiti gara rabbiitti akkana je'eeni jechuu rabbiin وما قلاك جتاني سيس وان جبني جيم أتي الرجالة ما وما ربيتي غر ربيتي الرجالة ما لا سمر سما سيس لكم جي ربين أكنا دوبا الرجالة ما قرتيغا وما ربيتي نبي محمد غر ربيتي درجة يوخي صدر كرة أولي إسافي إبراهيم ملي نبي الله إبراهيم ملي نمتك كل غر ربين قرتي درجة خليلة جامتي جاللتي صدركا خدن قبدي سنرا ترى اولي خلا يعني جاللو خيسا جاللو دغادا جبا خربين غدت إسان لما ملي انجرو جيتشا وليس من عباد الله عز وجل قبرت ربي الراهن تانج شيخ ابن عثيمين فان فيما نعلم ونتبين خيسة من هو خليل الله نمني جاللو غويتاته إلا إبراهيم ومحمد عليهما الصلاة والسلام نغافر من نسان التاجراته إنه منجرو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم أكير كما ربي جئت إن الله اتخذني خليلا ربي جال اللودة نقولته جال الجبدها سيقلو كما اتخذ إبراهيم خليلا أخرجه مسلم أكا إبراهيم جال اللو قولته نم تكل جال الجبد ربي قولته جال اللو قولته زن فكان نبي محمد في إبراهيم إنجرو تنافو وما قلا كججا واسن جبني جيم أنت الرجالة ما وما ربي قرى ربيتي أكنام ولا الآخرة جدوب ربين ولا الآخرة ججان درباداتهم خير لك ججان سيف الرجالة من الأولى دابار دربات الرسيجالا ولا الآخرة ججان دربادات خير لك ججان سيف الرجالة من الأولى ججان دابار أكنام دنيا تنرى آخرة سبيت الرسي چالا مالف جنان خنات الرسي چالا ولا الآخرة جتو قويا بودا سنيتو سنكم يقول جنو آخرة جتون دربا جتين رمون آخرة دربا داتو خير لك جتان الرسي چالا من الأولى جتان دابا راي دابا دربا خلان كل گوجے گجبے لگیں جنسیا دوبا خنات الرسي چالا جن maaliif jecha gartee gaa duniyaa tanarra min aluulaa jechuun duniyaadha. Guyyaa boodaa san gartee akhiraa saniitu irra sii caala duniyaa tanarra. Wanni Rabbiin juuniif maali? Kuni wanni Rabbiin akkana ji'uuniif maali ogguudha jenne, isii keeysatti wanni gartee gaa namni takkaa ijaan hin arkin, wanni gartee gurraanis hin dhagayamin, wanni qalbii namaarra hin yaa'inii keeysa jira tanaaf jechu. Fiihaa maa laa eynun ra'at, waan ijjiti namaa hin arkinii keeysa jira. Akhiraa jechuun jannata jechu kan inni baanu Rabbiini. Walaa udunun sami'at, waan gurri namaatu hin dhagayiniitu keeysa jira. Walaa khaxara alaa qalbi bashar, akka hadiisa keeysa dhufetti waan qalbii namarra hin yaa'iniitu keeysa jira akkana jechu. Bakka halangaa tokkoo keeysan kaayattaniitu duniyaa tanaa fi waan isii keeysa jirurra caalaa. Dunima namni jalatti kana dhukkaawee yaa'u kana saniitu irra caala je Nabiin alayhi salaatu wassalaami hadiisa keeysatti nu hime. Tanaafi jechuudha bar. Kanaafuu kana jeeni walal Rabbiin ni jabeeyse jechu. Lamintu way jabeeysiti. Walal aakhiratu jechaani guyyaa boodaa saniitu yookiin darrabbaadhaatu khayrun laka jechaan irra sii caala. Mina luulaa jechaan daabbaarra saniitu irra sii caala jim. Waan qalbii namaarra hin dhufin takkaa waan ejjiti namaan arkinii keeysa jiraayi. Saniitu irra sii caala. Tanaafuu Nabiin alayhi salaatu wassalaam hoggaadha Rabbiin isaa isa filachiise dhukkuba isaa keeysatti duniyaa tanarra hanga fedhe jiraatuudhaafi kanuma garri boodaa du'a. Akkana Rabbiin isa filachiifnaan duniyaa tanaafi waan Rabbi bira isaaf jiru aakhiraadha suni. San Rabbiin filachiifnaan waan Rabbi biraa filate jechuudha. Maal je Nabiin gaaf tokko gorseeti gorsa keeysatti yookiin khutbaa keeysatti ikki je. Inna abdan min ibaadillaahi je, gabricha tokko ka gabroottan Rabbii irraa tahe, khayyarahu Allaahu, Rabbiin isa ni filachiise, beyna an yaciisha fi duniyaa, jidduu jiraatuudha duniyaa tana keeysa, maa shaa Allaahu an yaciisha, hanga Rabbiin jireenya isaa fedhe tokko tursiisuu garte hanga jiraate jiraate, wa beyna maa cindahu, akkana duniyaa tanarra turuudhaa fi waan na bira jirurraa mee kam filattaa jennaan, fakhtaara maa cinda Allaahi, waan Rabbi bira jiru san filate akkana jedhe. Gaafa kana nama cufa keeysa fabaka Abu Bakri radiyallahu anhu, gaafa san gartee jaalalloon isaa jabaan sun Abu Bakri booye jechuu gaafa san Nabii kanatti khutbaa keeysa jiru dhageenyaan. Wata'ajjaba annaasu min bukaa'i, maaluma akkana boochisa gabricha tokko gartee Rabbiin filachiise jechuma Nabiin hime. Duniyaa tanarra turuudhaa fi du'uu kamiitu gartee kamirra filattaa jennaan Abu Bakri booye. Maaltu isa boochise jeen namni hedduu gartee ga'aman kaakee kayfa yabkii min haadaa jedhanii kun akkamin nama boochifti jennaan, walaakinnahu radiyallahu anhu kaana a'lama annaasi birasuulillaahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, irra beekaa namaati ergamaa Rabbii hedduu isaatu irra beekaa. Maaltu galeefi ka filachiifame sun ergamaa Rabbiiti du'a filatee. Kuni maal nama beeysisa? Ajalli isaa yookiin gartee duuti isaa dhiyaate jechuudhaaf jecha Abu Bakri akkasitti boohe radiyallahu anhu kama fil Bukhaari. Idan tanaafuu Rabbiin asitti walal aakhiratu khayrun laka min al-uulaa, kanuma nama cufaanuu gartee gaa jechi kun numa qabatu san nama aakhiraa carraaqqateef guyyaa boodaa ka carraaqqate waan booda isaa bu'aa qabuuf duniyaa tanarra saniitu caalaa fi atun caalma yaa'uu ni qabdi ija tokko. Akka isatti nyaatee qanani'ee hanga tokkoof numa jiraataami qananii sanii fi tana wal bira qabuun hin taatu jechuudha. Akkana jeeni duuba Rabbiin wala soofa jechaani miliidha yuutiika jechaan siif kennuu jiraata, Rabbuka jechaani waan kee wili siif kennuu jiraata jeen ka kana beekuufis ganaadha siif kennuu jiraata. Hanuma ta'u maal kennaafi dhiiroo Rabbiin yaa ehee xiqqishollee taatu waan san laalteen se'aa maal kennaafi aaxaa waa lama dabraa bar maali wanni barattuuf kulliyyaarraa hin beejaa bar kollejjii akkam yoo taraaree teenyaa san taate dhuga namachirraa bahe malee nuti kaan dilasii miti nu biratti bar ulfina hin qabu egalee nama raaree Oromiyaa san keessaa bahe garte akkasan isan qofaan nu biratti beekumsa jabaa qaba beeyna nuti. Duuba akkana je tokko ulamaayin gurguddoon bakka biraatti qaraasiftuu osoo maqaan kaafne kaa nuti Oromoo baanna malee. Duuba akkana jeeni. ولسوف جتاني وليدا يوديك جتاني سيف كنو جراتا جربك وإن خير وليدا سيف كنو جراتا يا محمد ويا بودا سن كيستي وليدا سيف كنو جراتا مال كنافي جا تكو درو مال كنافي ما تريده هنجو شيخ ابن تيمين فان لا ما يرضيك هنجو واسجالة تشيسو مال تخلر نما قجلتا فترضى جتو تام أكنا بلي رسيب كنو جراتا ربك جتاني وينكيم ما يرضيك جتا واسجالة تشيسو لي رسيب كنو جراتا جيم أكا خنا جتو تكامو ما أعده له ابن كثير فان والربي نساء قبيسي أكنا سن كنو جراتا جتون كبجا قدو كرامة بيخان سيابر أفان عربا بيخان كرامة قدو ربي نساء كنو جراتا سنرى لغا كوثر سنفا لغا بشان ساد داتو خان نمني قرتي غا إخانا فكاتو سن نمني دوغي قرتين ديبوتو سن ديبو نسن سنفارا جتشو واميكا خنو في جراتا akkasitti guyyaa boodaa namni hundimmaa si safaarsu jiraata kana duuba rabbiin akkana jeeni wala soofa jechaani wilii gahe wiliidha yooti kasiif kennuu jiraata obboka jechaani waan gahe wili sii kennuu jiraata je guyyaa boodaa keessatti waan silaa si jaalachiisu fatardaa jechaani ni jaalatta je akkana rabbiin gartee gaa waan guddoodha ol kaa'eefi jechuudha دوب ربنا كنجيم كنني سافته ربي نمودتي سينة النبي محمد يته بكتنا كجلتي وبدا ماسي سجلتي بريفتا سنجلان كتنا ماس ميقاتم يدا بكتنا دوب ربنا كنجين لم يجدك سنجر يا محمد ونت سنجر جين يتيما جتاني يسته سنجر جخبان كمن خادن كمن هذا عباس مو يسي سلاس خنمو قرتي أبان الرادو خنات الرادو تيسي يسي نمجامع أكنا إنه يسي لچوتي أكنا سنگرّي جي يتيمن أكنا يسا سي يسا تي سنگرّي جي خبان كمني خادن كمني سنوتي سنگرّي أكنا أبان رئيس يتيمة يتام أبا سنكبو يسا أبا سنكبني خادا سنكبني أبان سا ودون نندلتين اندورا درادو إسا غرا جرو دوئے akka kana jechu haati isaa immoo odoon luusiftee isa gartee gaa hin guusini irraa duute jecha isaa luugu akka kana jechu tanaafu sheekh ibnu Uthaymiin faan rahimahullahu taala asitti kanan jooni mina labi ja yatiiman jennaan mina labi hiyyeeysa gartee abbaas hin qabne ويتيما من الأم أماس خاداس hin qabne فإن أباه توفي قبل أن يولد جا abbaan isaanii du'ee dhugaa akkasuma seenaa isaa namoonni beeynaami akkana odoon gartee gaa inni dhalatin hin dura abbaan du'e wa ummuhu tuwuffiyat qabla an tutimma irdaacahu jedha odoon gartee gaa luusiftee gartee hin guusin hin dura haatinis irraa duute tanaafu rabbiin nuti sin garree yaa muhammadoo sii gartee gaa hiyyeeysa yookiin yatiima sin garree oromoo yatiima ni beeyti sin garree duuba nuti fa'aawaa فآوا جتان سن متنفني جيم تكا فآوا جتان سن كبسيفني أنيو برا أدير سابرا تكا فآوا جتان فآوا كا إفي سن كبني رب ما في تكبيبر أكم جتشو نما إسا غونان إسمات رب ما متنفتي جتشو نوتي قرتي غاسي هي إسا با سن كبني خاتني سرادو تسگره أكنا فآوا كا جتشون في سن كبني تكاو فاواك سنكوب سيفني أدير خبرة أكنا جيني دوب ربين كنني قد دولته في جيم أدير خيسي برا سنكوب سيفني سمتن فني جتو سني رب ما تقرتي قا في جيتشو رابر وان قد دورتي قرتي سير قجرامي ربنا كستي قولي في جيتشو رابر نما إسا قدسو أكنا دوب ابن كثير فانا ستي أكي جوبارك ترى دبتي وذلك أن أباه بانسا توفي وهو حبل في بطن أمه أكنا جيني دوبا أكنا أبان ساتي صدوم غرا جرودو أكما ريفو دبر سنساني وقيل بعد أولد عليه الصلاة والسلام إيغانا بين دلت اللي جامي لكي سيني كما ريفو جنة شيخ ابن تيمين جوساني ثم توفيت أمه جاتي ساتي ندوته آتي نبي محمد مكان سيرا ينيون تلا ينيون تياتو بوتنا غاجبات دو في الرابري خا يا. Akkana haati isaa Aaminaan tala Wahbiis irraa duutee hangam takkatti jennaan Ibnu Katiir walahu min al-umri sittu siniina jaa bara jaatti irraa duute jaa amma Sheekh Ibnu Uthaymiin faan odoon luusisaan guusin irraa duute jecha eeganaa gartee gaa guddisa akaakoo isaa Abdul Muxxalib biratti hamma inni ni du'ee eeganaa isaa umriin isaa amata 8 jiru eeganaa ammas Abu Xaalib eeganaa ifitti qabee isa guddise jechu bira dhaabbate walumaa galattuu Rabbiin gartee egaa hedduu Nabi Muhammad bira dhaabbatee isa bakkaan gahe jechu tanaaf Rabbiin akkana jeeni alam yajidka jechaan sa nuti sin garree yaa Muhammadoo yatiiman sii hiyyeeysa sin garree fa'aawa fitti sin qabneeyi takkaa sin qubsiifneem akkana jeeni Rabbiin tuni qananii takkaa jee tanaas akkan Rabbiin taheefi wawajadaka jechaan isin garree jee daallan sii waa takkallee hin beeyne isin garree jee daallan jechaan isii wallaalaa isin garree fahadaa Rabbi isin qajeelchine jee sii wallaalaa isin garree aha achii jallaa ji'i duuba jallina kamii qofti yoo sii galte achi deemi duuba hiikkaa yookiin gartee kiisha kee keessaa fuutun nin fassara jettee hin taphatin akkana duuba Rabbiin akkana jeeni wajadaka duuba Rabbiin sin garree daallan si wallaalaa ta'ee sin garree ka beekumsa hin qabne sin garree je duuba fahadaa jechaan Rabbiin sin barsiifne qaceelloon tun sani daallan jechuunis ammas isaa waa takka hin beeyne jechu ommiyyii akka dhalate jiru ka gartee gahuun qaraane ka waa takka illee hin katabne ummata akkasii keessaa dhalate ammas tana kunoo hiikaan akkanaa jeem sanuti sin garree jeeni daallan si wallaalaa ta'e sin garree jee faadaa jechaan isin barsiifne jee Rabbiin san si harkee sin barsiifne ati sii gartee waa takka hin beeyne kunoo hiikaan tokko kana hiikaan jallataa yoo jette hoo jallataa akkam nama beekumsa hin qabneen jallataa yoo jedhan dhugaadhaa ni taate yoo jette malee jallaa karaa Rabbii irra hin jirre jechuu sanii miti. Asii galu hangi kun ulamaan islaama tokko akkana jee namni hin jiru. Akka kana takkaa hiikkaan lama daa jee wabajadaka jechaan isa gooftaan sin garree jee daallan sii bade sin garree badee gaara Makkaa keessa deddeemu sin garree faadaa akkasitti Rabbiin sin galchine karaarra sin keenye jechu takkaa gaafa Shaam dhaqe jecha tokkotti ulamaan islaamaa akkana jedhaniin Shinqiixin faan Adwaa'ul Bayaan keessatti hiikkaa lamadaati kanumaa ture jaba jechu gaafa gartee gaa daallanii sii bade jechu karaarraa hin bade namni numan jiru akkasani jechu idan daallanii hiikkaa lamaaniin hiike haasii galu akka kana jechu akkana Rabbiin san sin garree jeeni si karaarraa gartee badee ganda keessa deddeemu akkasi biyya biraa hunda biyya gartee isaanii tana keessa gaara Makkaa kana gola Makkaa hunda keessa ka deddeemu badee karaarraa badee hiikkaa lamadaati hiikkaan kun akkuma dura jenne sani akkana jechuudha. Akka kana duuba hiikkaan duraa suni wawajadaka jechaan isin garree jee yaa Muhammadu daallan si wallaalaa isin garree faadaa Rabbiin akkas isin qajeelchine barnoota sii kenneem sin qajeelchine jeeni duuba akkana jechuudha bara. Yoo kun kanuu galu taate akkana daallaniin asii yoo kasii galu taate kana kunoo hiikkaa kana maaliif kanaan fassarte wallaalaa jettee yoo jette akkana Rabbiin Quraana keessatti kanan jiru allamaka maa lam takun ta'lamu jiru isa si barsiise sani waan ati kan beeyne taate san akkana jenneeni Quraana keessa suuraan isaa keessa ayata 113 keessatti Quraanaan hiiki waan lama ka jechaan Rabbiin si barsiise maa lam takun waan ati hin ta'in ta'lamu ka beeytu waan ati hin beeyne gartee Rabbiin si barsiise je ayata biraa keessatti maa kunta ati waan taane tadrii ka beeytu mal kitaabu walal iimaanu waanuma gartee gaa Quraanni ta'ee fi amantiin taates ka beeytu hin taane odoon beeksifni sitti hin godhamin kunoo kana jechuu wallaalaadha akka kana jechuu ayata biraa keessatti وإن كنت من قبله لمن الغافلين نجوم ماس ati gartee gaa beeksifni sitti godhamuun duratti. Orma duguu keessa jiru orma homaan beeyne akkana jenneeni Rabbiin kana jechu hiikaan daallaniidha. Ulamaa islaamaa, ulamaa gurguddoo warra sunnaa biratti akkana. Si wallaalaa si arkinee si barsiifnee akkana jechu. Duuba tokko yoo chi'asu taalee akka nama dubbiin galteefitti hay dalaal jechuun beekumsa dhabuu takkaahuu beekumsi namarraa deemuu irratti ni dubbatamaa yoo jee Quraana keessatti. وإن قال قائل هل يطلق الضلال على ذهاب العلم وعلى عدم العلم؟ نما بكم سر كنت تكون ضال نجاني تكان مو بكم سنكمني كنو ربي نبي محمد إن خنان إيه أكنا لفظي تنرد بسون نجاي نما خنان ضال جتشون إيه خواتك كم بين جتشون أبي جلنا سنيتي ملي جلنا خاني متي كن نجرا يوجي أو قرآن قرآن سيا إيه نجرا جنان ما دليل سنيون جي قوله سبحانه وتعالى إيه جت ربي أولانيت أن تضل إهداهما فتذكر إهداهما الأخرى أنجو ربي إيه أن تضل جتشون تشيمالي إيه تكان سان لماني إرام فتة تو ياد تشيسو رافي بوما درام بيتو توكو جتشو إذا نما بكم سقب خرا قتل ليران إيه دليل تجتشوني دندانا من تكو بكم سرا قتل إيه أكنا كنوا أن تضل إهداهما فتذكر إهداهما الأخرى دلاه قرتي قاون ربي قرتي بقى إيه رقاتو كنا قديب تكا إرام فتة جتشو جلنا مالي ستي جلنا خرا ربي رجلاتشو ربو ستين فكاتين كنوا أكا خنا جتشو توكو خنا إيه سورة بقرة خيسر ربنا كنا جتشو إذن كنوا إرام فينا خنا ستي بكم سنة مرة ديمو جتشو آية برا خيسر ربنا كنا نجو لا يذل ربي ولا ينسى نجو لا يذل جتشاني إن الرام فتو ربي لا يذل ربي ولا ينسى ربي سورتها خيست وإن خيسن هو اللالو سين الرام فتو سنجو ما جلنتي ربي نجلت جتشون كم لا يذل ربي جتشون وإن خيا هو اللالو سبيكم سقبا إيه ربي كغرتي بكم سقبو ولا ينسى الرام فتو سي أكا خانا جتشون إيه أمس آية برا خيستي قالوا نجنت الله قلتان كخني جني إنكاتي أبا ساني بانني يعقوب بانني جولنسا لفي ضلالك القديم جنيني والله تمخيخ قافت راسا كيس جرتا يعقوب نبيي نبيو تراتي جيتشا إيه جلنا متي بر إيه أتي قرتي قابا وان نمني والله لن دلقو جرتا جنيني إيه صبري أبدي أكرا جنيني جيتشو إيه خوني إيه شفتنو مال نما خيرنا جيتشو بر إذانو ضالنين نما قرتي بكم سهن كم نتوكون أكدا جيتشون غيا تدافو ربنا كنا جيني ووجدك جيتشاني سنگر ريجي ضالن سي والله لا تيفادا جيتشاني سنبر سيمني يوكي سنكا جيتشني بكم سسيخني أكا خنا جيتشو خنابو شنكيتين فام كتاب ساخة قرتي غا بكا قرتي آية سلا نمرتي ولين فكاتو itti gartee gaa walitti mataa qabee yookiin araarse ani rabbi gartee waliin dhaboo namatti waan fakkaatu je'ee dafu ihaamil ittiraab jee kakatabe san keessatti asitti gartee gaa gaafii godheeti. Zaahirri quraanaa nabi Muhammad duraan gartee gaa gaafa duraa gaafa jaahiliyyaadhaa san jallataadhaa karaarra hin jiru jechuu namaa kenna dubbiin kun akkami jee gaafi deebiisan wama lamaaniin jee kanaan irraa deebise jechuudha. Lakki jallinni asii ka wallaalinaati jechuudha. Akkana kun ammoo ka baduudhaati jechuudha namni karaarraa baduu. Akka kana duuba rabbiin jeeni aduu galuu wajadaka jechaan rabbiin sin garree jeeni aayilan si dhabaatee sin garree jeen faqnaa jechaan sin duroomsinee duruma qalbiidhaatis rabbiin kenneefi yoo duniyaadhaa gartee gaa gaara hunda gazaabaa hundaatu gartee gaa isatti mul'atee san hundaa urran kaayanne duuba rabbiin akkana jeeni sin duroomsinee jee kunoo waa sadeen kana rabbiin taheefi jechuu kanani isaa gartee yatiimaas rabbiin nama godheefi isa guddisee isaammaas wallaalaa hawaata kan beeyne barnoota isa barsiisee kanama barsiisu godhe kasadeeyfaadha isaas rabbiin duroomse jechuu maal durumaa duniyaatis gartee rabbiin ni duroomse hangam takka ganiimaan hangam takka boojuun akka sheekh Ibnu Utaymiin baanu. Isaan biratti nabi biratti deemti alayhi salaatu wassalaam. Duuba akka kana jechuu bar akkana jeeni. Duuba Rabbiin qananii sadeen kana ta'eefi waa sadeen kana Rabbiin irratti hime jechu. Akkana jee duuba Rabbiin: فأما اليتيم. Achii booda gartee gaa qananii sii tahee tana waan san fakkaatu Rabbiin hime jechu, waan inni irra kute. فأما اليتيم ammoo nama فأما اليتيم hiyyeessa abbaa hin qabne فلا تقهر jechaan hin oofinii, فلا تقهر jechaan hin oofinii, takkaa fuulatti akkana hin oofin, takkaa fuulatti hin guurin. Namni gariin gaa yataamaan obboleessa isaati, yataamaa obboleessaa jira, yataamaa nama isatti gartee dhiyaatu jira. Kana hunda mataa keessaa gadha'ee ijoollee isaatiin wajjin kan laalle akkana. Duuba Rabbiin waan ati irra kuttee jira, atis eeggadhu je'eeni jechu. Si yataama si guddifne. Duuba Rabbiin akkana jeeni: فأما اليتيم jechaan immoo hiyyeessa jee ijoollee abbaa hin qabne فلا تقهر jechaan hin oofinii jee, hin oofinii jee, akka kana jechuudha bar. Takka fuulatti hin guurin jechuu bar. Atis waan kana keessa dabrite san yaadadhu. Akkana yoo waa takka taate malee yataamaa gartee guddisuudhaaf jecha yoo tumanni jirti, Aishaan faanni tumti رضي الله عنها. Akkasitti yoo saniif taate ofiisi ofaarra baas hin barattu jiini tumiisi adaba goosisi jechuu. Akka Sheekh Nusaymi baanu sun taate ni gaya. Ammoo akkanumatti hin oofini, ofaa sirran baasinii, takka fuulatti hin guurin jechuu bar. Akkana jee duuba Rabbiin: وأما السائل jechaan hiikaa lama qabaa, dhageeyfadhummaas. وأما السائل ammoo nama si gaafate jecha, barnootarraa ilmi irraa ka si gaafateesi فلا تنهر jechaan hin oofinii je, akkana hin oofinii. Nama si gaafatees ofarran baasinii. Beekumsa qabaatu namni namaaf hima. Kun maal asii gaafata jeetti hin kayin jechu. Waan akkam gaafata, dibii dhageessee bakka buute wallaalte kai deema siin jiniin jechuu bar. Kun har'a na su'aaluu dhufe warra jiru jira bar. La bakkuma barnootattis na su'aaluu dhufe. Darastichinis yoo nama dhugaa ta'e واسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون Rabbiin su'aalaan jenne jee gaafachuu qaba. Dhuga Rabbiitu na ajaje kaa gaafadhu jeeti, si su'aali jeeti sii galee. Su'aala jechuun bar gaafiidha. Duuba akkana jeeni: وأما السائل jechaani gaafataadha jee, nama barnoota irraa si gaafateesi فلا تنهر jechuun hin oofinii, ofarran baasinii, himiifi barnootaas barsiisi jeeni Rabbiin, yoo tokko taate malee. Ka akkami suni? Kan ofarra baasanii jira, kan jira sabli sun jalaa callisu Oromoon jettu sun si galee. Sun ka akkami yogguu jedhan, متعنت jedhanii, nama gartee sheekuma faan kuffisa je'ee riwaayaa adda addaatti fidee yookiin asiin jammii Quraana bakka adda addaatti itti guureetiin sheeka kana kuffisaa, takkaa isuma kanaa hun laalaa jee ka deemu, akka Sheekh Ibn Uthaymiin baanu رحمه الله تعالى kana oofuu dandeeysa jechuu. Si galee, ni beekan jechuu nama akkanaatiisi. Barataan gariin bar barataa akkasii jira, ka ilmii dhuguma saniin hin baradhan jenne, kanuma waa takka hin beeyne kana ka gartee asii dhidhiibbatee sheekan mataa baqaysu hin jiru, kakkaanaa kana oofuu ni dandeeysa jechuu. Kuni keeysaa bahe hiikkaan tokko kanaa jegaafiidha. وأما السائل jechaan ammaas kadhataadha jee فلا تنهر jechaan hin oofinii. Gariin namaa dura kana malee hin beeku. وأما السائل jechuun kadhataa nama dhufee si kadhatuus hin oofin, deemi deema sinurra. Kadhataan gariin gaa hedduu gartee mataa nama baqaysaa. Rabbi si haa kennu, الله كريم, biyya Arabaa jirtaan se. Duuba akkasitti gartee gaa qabaattu kenniif, kenniif yoo qabaatte jecha bareedaa ja'anii je Rabbiin bakka biraatti. Takkaa waa kennaafi, takkaa gartee gaa Rabbi si haa kennu ja'anii akkana hin oofan jechuu. Kanaas kanumaa umma akkan oofanii jira, keekkadhaa. Bakka tan hoggayyuu lachuutu dubbachaatin jira. Kun kan oofanii jira, kanaas kan oofanii jira jechuudha. Hedduu guutuudha gartee gaa biyya meeqaatan keessa garre nutuu garre, yookiin kaan booyee booyee jaartiin maaliyyoo jirtii fi jaartii xiyyaa tokko nama hakimaa jira maaliyyoo jee yaa kunoo ganda biraa dhaqee ka kadhatu jira. Biyya gartee nuti keessa turre takka faa akkanaa kanaatti ulaadha. Galee. Kun ka gartee harka isaa cabsee takkaa'uu gartee gaa ifrarraasee ka deemu jira kanuma fayyaa qabu. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Kun ka maraataa if godheetuma bifa adda addaa deemuu jira. Hoggayyuu harkuma fannifatee deemu hin jiru. Aadatti hidhee akka waan cabeetti. Biyya faranjii deemi jennaan firraa gallakkisee kakutee jira. Dirree xayyaara firraa baaseeti harka isaa diriiraa akkana gallakkisee kutee jira namni meeqa ka ijaan harkan. Keenyumaa hubaan ta'a jira. Kanuma ta'e haa ta'u keenyaa fi walaa kabiraatiis haa ta'u. Kakkanaa kana ka heddummeeffannaadhaaf manuma guuruudhaaf manuma duniyaa namni takka kadhaa san barees wilii sanuma dura bullata. Akkasii yoo taate eega beeyte kanaas oofuu dandeessa akka Sheekh Ibnu Usaymiin baanu ilmi namaa qoratu qaba waa cufa laaluu qaba. Oguu kaan dhuguma saniin nama gartee dhabaani beeytaa kennuu qabda jechuu bara. Duuba Rabbiin akkana jeeni kullachootuu ni qabata nama ilmi si gaafatuu fi ilmi dhuguma saniin barnoota barbaaduun si gaafatu. Himuufi qabda akka kana jechuu. Yoo san ta'uu baatte beekuu baattus hin beeku jechuu qabda. Duuba Rabbiin akkana jeeni je wanni kun cuftinuu amma nama si kadhatus hidhoofin Rabbiin jechuun Nabi Muhammadiin jechuun maali yoo je tokko. Kuni karee fuusaniin faallaadha jechuu. Si waa takka hin qabne dhabaa Rabbiin sin duroomsine hin jenneeni. Sayyaadadhuu teeta gaafa dura. Gariin namaa gartee nuti durattuu kanumatti gartee orma duniyaas qabu orma gartee gaa duniyaan bira guutuuti kajuu jira bara. Miskiinummaa isa gaafa duraa tokkollee kan yaadanne guyyaa tokko waan irra kute. Duuba Rabbiin akkana jeeni wanni kun sirraa dabrite yaa Muhammadoos akkana sanii isin oofinii kadhataa gartee waa si kadhatu saniis qabaattu kenniifi ogiitanii Rabbi si haa kennu yookiin gartee gaafa Rabbi nuu kenne faa siif hin kenna jiini jedhe. Akkana jeeni duuba Rabbiin wammaa bini'imati rabbika ammoo qananii waaqa keetii jee ammoo qananii waaqa keetii yaa Muhammadoo sanirraa tami hogguu jan qananii sadeen isaan isaaf ta'e tana tanaa'uyi tana malee ta biraatis akkuma qabatu. Wammaa bini'imati rabbika jecha ammoo qananii waaqa keetii faaddis jechaani odeysii je. Odeysi maaliif jecha shukrii Rabbiitiif jecha galatanfatuudhaaf Rabbii galata Rabbii himuudhaaf jecha Rabbii waan akkanaan naa ta'e waan akkanaan naa ta'e jettee dubbatuu ni qabda. Ammoo dhaadannaadhaafii miti. Gariin namaa wallaaleeti mataa ol qaqqabee waan dur keessa kute gartee gaa irraanfatee ka gartee dhaadannaa jiru sanii miti. Akkana. Kunoo waan akkanaa Rabbiin naa ta'e gaafa duraallee akkanattiin miskiinummaa ture yookiin dhabni gartee gaar carqana godhee waan akkanaa ture Rabbiin akkasin naa kenne je'ee dubbachuu qaba jechuu ilmi namaa akka kana. Kana duuba waan Rabbiin isaaf ta'e tana cufa irratti Rabbi isaa galatoonfatuudha qaba. Ilmi namaa qananii Rabbiin ta'eef takka hedduudha irratti galatoonfatuu qaba. Waan irra kutan takkaas ilmi namaa yaadatuudha qaba jechuudha. Gariin namaa gartee gaa itti mul'attuu rakkinni gartee isarra dabree gaaf tokko hoggaadha duroome har'aa hustaqnaa jennee dabarsine. Durummaa isaa garraan kaan dhiitaa ho'i kaan naafafaa dhufee isaan biraan salaatuu hin taatu jee ka gartee dhaayee Rabbiin faala jitti buuse dhageenye nuti dhageessanii. Nama gartee gaa miskiinni tokko dhufee isa biraan salaannaan isaa huccuu waan biraa fakkaatu tana uffatee masiida jiru dha'insatti gale kay jee asii oofe gaa itti gaafatamaa guddaadha. Rabbiin faalijiin qabee jannama san oo faaliji beeyte. Akkana biyyuma Suudii tana keessatti hay ormi kun ummaalli ormi dalagu kun shurukkoon isaanii ni ajooyti wajji salaatuun hin danda'amtuuti. Yaa mudiira masiida biraa yoo gooneef hon jenne sheeka tokko hin gaafanne. Sheetichaa gaafatanii mudiirtichaanis akka mudiirumaatu gaafatee sheeka akkami jedhanii masiida biraa goonaafi. Ormi kun ni ajaa'iba. Kunoo sagalee isaatiin sheeyni ajaa'iba sheeyni warra sunnaa rakkatti irraa dubbatu. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jedhe. Wanni kanaa nutti ta'uu hin teessu jedha. Lalla aalima islaamaa dhageesse gaafa gartee gaa manguddoo qaamni isaanii gartee gaa ajaa'u kanaa fi miskiina gartee gaa huccuu takka qofaan hoggayyuu dalagataa jiru kana ka masiida dhufee salaatu kana masiida godhaa jaan manguddoonni tolfachuu hin dandeessu. Kanaaf gartee gaa shurufka qabanii masiida godhaa gaafa jaan yaaboo dubbiin biraa nutti taate wallaahi kun nutti hin taatu. Kun nutti hin taatu wani kanaa nutti hin taatu jedhe. Bar gaafa duraa jeboo nuti shaamboo fi marree jaan tana makuma siituu hin beeynu jeboo isheetichi sun dhageesse. Andoodumaa fi kana jedhanii bar daddaashaan madee maarree jedhanii biyya teenyatti sanumaan dhiqataan turre nutu fagoodha seeta. Duuba sukkarrummaanuu yoomi nu ga'e, nu zaman boodaa kana nu ga'e bar. Akka Saadiq Baashaa jedhanii Turkiyyaarraa biyya teenya dhufe, yaboo biitti numa bareeddi jee biyya teenya Oromiyaa hedduu ibsee, hedduu ibsee. Akkasitti ammoo warri biyya sanii hedduu soogiddatti namaa godhan jee hogguu gartee gaa hojjaa namaa kennan. Maali jennaan nama kabajaniif akkatti itti guddisanii jee. Gaafa sanii gabrummaan duruu nurra dhuftee beek. Akkana zamanuma gartee gaa boodaa kana dhufe Hayila Sillaasee jedhanii kaalicha jallaa sanfaa gartee kaa namni dadhabee mudhure san. Hayila Sillaaseen kun waa nurra ture dadhabee namuu mudhure tamaariin Rabbi nu fure. Ka gaafa saniis gartee bash bash faan ji'u san kakkanaa kana hunda arraan tana nutiisi qabrii isaa qabrii keessallee baafnee lafee isaanii hunda gubuu dandeenya. Mushrikaa mi jarri kaafiraa mi? Bilisoomne jabaadha insha Allahu ta'ala. Kakkanaa kana hunda isaa fi Minilik ka mataa bututtuu san gartanii hamma irraa dubbate. Aboo biyya teenya irratti bara namni hangam takka nu nyaate seetan biyya teenya irratti. Arra alhamdulillah aduun ajaa'ibaa nu baate. Nutis dubbiin Sheekh Bakrii Sabaloo himee gaafa duraa nu hime amma Rabbiin irra nu fide jechuu bara. Mul'achumaaf jira haynitumaan dhimanii gaafa cusan. Mul'achumaaf jira haynitumaan dhiman. Kan gartee uummanni Awurooppaa takka adda addaa hundi irratti duulee nu kana gartee gaa orma isaanii jala nu godhe kana mul'achumaaf jira arra mul'ate. Farahimahullahu ta'ala isaa fi kakka jaarraa abbaa gadaadha. Jeneraala Oromoodhaa san gartee kakkanaa kana hunda Rabbi rahmata haa godhuufi. Arra odoo yeroo teenya tana jiraatanii arkanii arra gammachuu akka ta'an hin qaban. Maqaa Oromummaadhaa kanallee isaaniitu ol fuudhe rahimahullahu ta'ala. Duuba kanaafuu duuba nuti arra qananii guddoo keessa jirra jechuu dandeenya bakka. Kan Oromoon bakka tana dhayte moo biyya ji'a tokko bulchu jirraa bar. Tokkonumaan gallee fi ji'a tokko bulchu jirra. Ji'a tokko irra guddaa numaa qabannee uuka. Akka kana jechuun maarree maaramii fi maarree maarreen bakkatti galan haa laallatanii yoo biyya qabaatanii biyya isaanitti haa galanii. Tigree silas dhukkeessinee wuyi. Ammoo diina keenya kabara meeqa nu gabroonfataa ture obboleessa waan nu ta'u hin taa'u hin dubbannu akkanumatti. Akeekkadha sunis obboleessa nuun ta'u haa taatu yeroodhaaf wahumaa jira. Duuba akka kana jechuu kananii Rabbi nuu ta'e nutuu himuu dandeenya jechuudha. Bar Rabbiin hedduu nuu ta'e bilisummaa Oromootu Rabbi nu garsiise. Sakka jarjarteen jinja tokko duruu fiigee akkamitti hin jenne namni qananii Rabbiin namaa ta'e wallaahi waan guddoo ajaa'ibaati duruu gara. Akka kana jechuudha bara. Bilisoomne akka kana jabaadhaa yaa Oromoo. Jabaadhaa. Insha Allahu ta'ala Rabbii keessanis akka gaariitti beekaadha. Namni waaqa isaa qabu waan dhabees hin qabu. Faala wani lallaalaniis hin jirtu. Ka biyya keessa jirtanilleen jimaa qamaatii sanis firraa dhiisa. Hin jirtu. Firraa dhiisa. Wama teessa sanii wajjinu firraa dhiisaadha. Jimaan tuqinii karaabsu biraa fagaadhu. Jimaan tuqinii karaabsu biraa fagaadhu. Sagaallan immoo reedha ka nyaatu baala. Himteedha jee gariin kijibaatti nyaata. Baraa garii waan qoshaasha mataa gulaala. Meelaali kunoo ka nyaatu hedduu maraache. Meelaali kunoo ka nyaatu hedduu maraache. Meelaali harkoo yoo feete dhaqii magaalaa. Hangam takka kunis booda nama aanse. Laal. Hayyuun Oromoodhaa sun oggukkatti irraa seeru kana hundarra. Garma jireenya namaatu mee haraaminaan durattuu hangam takka. Na dhabdu lafaan kaatu jejan dubbatee jimmaan biyya teenya sanitti. Isinuu ni beektan tana. Na dhabdu lafaan kaatu harkattu narraan kaatu jejan namni gaafa kan wayibbaa duuba. Taa'ee galgalli jima. Guyyaa hin carraaqqatu jima. Muka kanaas akkasuma firraachi qabaadha. Muyni kun ijaan. Ulamaan gurguddoo warri kitaaba katabe amma akkanumattiin isinii hima. Harfii takkaatu irraa hafee jedhan. Harfii takkaatu irraa hafee afaan Arabattiin baanaa beekadhu. Oromoon jimaa jettiin asirraa waan raafee jee tokko hin itti guuta jelaa sanii miti. Inna lillahi. Duuba ee wanni inni itti jiru. Duuba namni gariin ee harfii takka. Duuba harfii takkaa tukka afaan Arabatti irraa hafe. Maqaan beeytanii isa kana muka kana afaan Arabaatti maal janiin? Qaat janiin. Mee harfii takkatti ciidai takka akka akkamitti daanamii miti daanamu maarratti da laamitti dai maal ta'a? Ati afaan Arabaa sii galee jiruun baanaa beekadhu. Yoo ta'ii tana booda laamitti fidan maal ta'amu inni kun? Ha? Maal taha yoo jedhan Akkasitti harfii takka tarraa hafte maali yoo ka jennu taate harfiin takkittiin irraa hafte laami yoo san itti kataban ajjeesaa jechuudha, qaatil jechuudha jalla. والقات قاتل وفي حذف حرف اللام منه دلائل. والقات قاتل جمان نمجيسا. والقات قاتل وفي حذف حرف اللام منه دلائل. إن جن دوبا جما خن حرفي تكا درها في جلال. أفان رم الريف دبنة تنقوتني أفان ربط الرهف يا سيقل وت. بركة جما أفان كاتو جرانو برشا جنان ريفون تنا خجما يا تتيو دبا منو بني بر. دوبا حرفين تكتين الرهفت أفان ربط الرهفت تاتا نبودا يو لام اتختبا مالتا قات جتشو خنبودا يو لام اتداني جتشو لا قاتل جتشو أجيسا جتشو لا بر كرم يكن نمجيس سوما حركما سقل تجيش بكري سبالون دبتو جمان تكني خراب سبرا بقادو سقالني موريد خنياتو بالا أكما سجئت غرا قريسا قدي سفجاسا قاما بكبرات yoo maallaqa ammoo si badhaasa ammoo garaa qorisaa godhee si facaasa qaama jedhe isumaa si jeesa. Tanaafuu gartee egaa warri ogummaa mukaa beeku inni kun xabiyaan isaa maali oguu jambaare diyaabis jedhaniin faayidaafin isinii hime qabbaneessa goggogina nama fidu jecha. Garii namaa gaafa dalagaa sanfaaniin mirkaanaa'uu ja'a dalagaan lama beeyte dalagaa taanis kaa dalagaa halkanii sanii fi ta guyyaatis wanni gartee nyaannuuf dalagaa tana kaanee mirkaannaanii jedhan oggisuma xiqqisho akkana jennaan khalaas keessaa kute jedhan igalee itti fakkaatte malee hedduu dadhabbii namatti fida jechuudha qaama namaa hedduu dhukkeesseeti. Kanaafuu wanni jennu nama cufaaf wanni dhaabnu waan akkanaa waan if duuban nama hambisullee ka biyya jiru ka adda addaa jiru ka huunoo barra biyya teenya qofaa miti achirraa fuudhanii daldala guddaa jedhan goggoysanii fidanii kanuma namni bakka waan bareeqa goggogaa kana asitti biyya nuti itti jirru kana warra goggogaa itti dalagatu jira bara biyya biraa geessanii as qofaa jedhati maarra jedhaniitu muka biraa godhanii faranjiidhaas geessanii duuba kanaafuu if dura deemu qabnaa. Nutiin kun nama dhugaa tokko taane diina keenya waan jalatti gannu godhu hin dalaynu jechuudha. Waan doofummaa namaa fidu namni irraa eeggachuu qaba jechuudha. Akka kanaa jabaannee gartee gaa kitaaba rabbiitiis barataadha. Shari'aa guutummattuu barataadha. Diina keenya san akkatti hin daganne warri biyya keessa jiru warri biyya alaa jiru hanga dandeessanitti halkanii guyyaa gad hin taa'ina kuffifnee waa takka nafne akka kanaan isiniin jabaarakallahu fiikum seenaa Oromoodha itti deemuu jirra insha Allahu ta'ala walii barnootatti banuu jirra jenne insha Allah waan wasni gara hedduutiin jiruuf ittuma seenuu teenya insha Allah ammaaf irraa suuruma tokkichaa kanarratti haadhaaf mubaarakallahu fiikum. Inshallah obboleeyyan illee akkasumatti darsiin sa'a shaayii booda asirraa jirti inshallah guyyaa irraa booda torbaan har'aatii fi achiin booda guyyaa khamisaa walitti deebina boru booda. Baay'ee nagaan tura inshallah.